Nuti hudduu albaaboonni gartee gartee. በቃ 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 Nama isin fuudhu dhabdanii jirta wallaahi abba umriin teessan kuttee jirti haraam baaste. Wal sassindan akka wal godhuu deemtanii gaa. Oh, oh my God, oh my God, oh my God, oh my Oh my God! Wow! God, ol fuute qaba taphni. Ofirra dhorkee ofirra dhorkee jechuun ol saaqamu jirti saaqaa nagiyaa. Haf goote wallaahi lat deddeebiin. Diri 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 diri. Kami nagaa. Budaa si nyaate maaqii qashti. Motivational speaker bimbee jaaniin akkana tana. Warabbal kaaba namni gurraachi jala dalseenu jeeboo ayeeboo. Abbuma isaa heerumeeti. Ayadaati. Yes, wallahi. Akka viidiyoo akka gisee ilaalu bareedduu turte amma gin fuullee kee finnisee hedduu takka qaba. Hey hey! Hey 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 hey! Hai. Dhufnee jirra viidiyoo reakshinaatiin deebinee dhufnee jirra viidiyoo lamaffaadhaan dhufnee jirra ammaan tana. Viidiyoo kanaan dura guyyaa post goonu hedduun laalamne gaa 26,000 bichaa laalamte amma viidiyoo lammaffaatiin dhufnee jirra. Viidiyoo lammaffaa kun gaa yoo xiqqaate laayikii bakka laayik kuma takkuma ishiin goona amma viidiyoo jalqabaati baalaar bu'uu dhabuu danda'a. Kontentii keenyaa miti waan ta'eef jechuudha. Kontentii haariyaan dhufne waan ta'eef baalaar bahuu dhabuu danda'a. Viidiyoo kana yoo xiqqaate laayikii 1000 argachuu qaba. Akkasuma immoo yaadachiisa viidiyoo TikTok irratti olii gad deemu bohaarsoo fi bashannansiisoo viidiyoo das isin jee isinitti tole jalatti maqaa yuuzarii keenya yuuzarii asitti agartan yuuzarii tiiktookidha. Koomentii isaanii jalatti meenshin nu godha. San booda nuti asii qindeeti viidiyoo san qaxaqaxnee isin agarsiisna isin jechuu barbaada. Akkuma beekamu ani obboleessi keessan Farhaan Ilmaa Abdii kanaan dura maqaa kiyya Farhaan Aramaa akkas akkas amma Maaster Farhaan hin jedhama. Asumaanuu viidiyoo lammaffaatiin waliin dhufnee jirra. Gara viidiyoo. Baba Iñas, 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 Baba Buddaan na nyaattee jirti. Koo Okay, viidiyoo jalqabuuf deemna. Viidiyoo ammaan tana jalqabu deemnu gaa meenshinii malee akkanumatti eegaluu deemna. Let's go gara viidiyoo. Namni biraa siin argina malee akka hin jirre Haaya. bakka seershii dhaqaatii waan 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 hoggu sadi barreessa. Takka Waa waan sanuu jechuun beektuudha asumatti. Waa waa waan hoggu sadi barreessa. Ammaan tana faa jennaan dhalaan gayyaatee gayyaatee miidiyaa irratti ana malee tokko siin argina. Muurii qabattee isinitti nafne. Silleen dhageeffadhu. Kana viidiyoo biraa dabarra. Inni akkam na adde. Achumatti harabaa. Ana malee nama siin argina. Dhiisa waan akkanaa dhiisa. Hin ta'u. Hin ta'u. Hin ta'u. Hin ta'u. Wanni akkanaa hin ta'u. Firaa dhiisaan isinii baana. Hara viidiyoo itti aanu dabarra. Here I come. Oh! Ati na dhagaye. Ati ati. Haaya. Otti na baantu. Wal jana jana Dafee. dhiisaa. Hay. Sanuu hanga guyyaan dawaltanii dawaltanii jana jantan dhiisaa. Wal jana jana dhiisaa. Inni dhufee jira gaa gisee kaan wal dhiisaa isin hin jenne mikinaata hin qabnu amma soomana sababa godhanneeti isin. Gizee kaan wal dhiisaa yoo isin hin jenne mikinaata hin qabu amma soomana sababa godhannee wal dhiisaa jenna. Harree nama si jana jantu dhabdeen saasaa akkanaa tana. Maaltu siin ga'e? Dhiisa wal jana janu isin himeetiin jira. Haaya. Ati isin tan yoonii fi si dawwalee si cinqe. Ati isin tan. Keessummeessi. Akkasumatti atis gurbaa. Si Atis yoo si dawwalee si cinqe bilookiin keessummeessi. Atis harree nama isin fuudhuu dhabdanii jirtan haraam baastanii jirtan ammaan tan umriin deemee kan. Nama isin fuudhuu dhabdanii jirta wallaahi abba umriin teessan kuttee jirti haraam baastanii miidiyaa irratti as baatan tun amma sa'a kanaatti ilmaan lamaa sadi qabaachuu qabdi takka ammatu yaadaanuu fuutee baate takka numaa hin horumne ni dhabde nama si jala janu kasii dawwalu sanuun baana adde miidiyaa irraa gadi naan taane dubbiin kee kara viidiyoo ni hin ficcisiisnu kara viidiyoo biraa dabarra abba dabara kara biraa. Dhiironni onnee dubartii gaggaaritti taphattan jechuu ka gizee isiin dhugaan isin jaalatte akka gowwan lokkooytanii isii miitan isii itti taphattan. Motivation motivational dhufe wama. Motivational speaker bimbee jaaniin akkana tana. Dhiironni gisee kora tootuun gisee kora mees ni ficcisa haa ficcisiisnu haa ficcisiisnu haa Wallahi dhaamsa ficcisiisnu. kana na Dubroo. dhaggeeffadha. Adabadha isinin jechuun barbaada. Maaliif jennaan sa'aa ati silaa sa'aa waqtii ati itti isii miitu san sa'aa isiin itti dhugaan si jaalattee si jala deemtu san sa'aa ati miitu sanitti waqtii sanitti ati siif hin galle malee si mataa kan keef miidhu jirta malee isii qofaa miti. Dubartiin takka gaafa si jaalatte akka abbaa isii si ilaaluu dandeessi. Jaalala eenyuufuu hin kennin eenyuufuu hin agarsiisin sitti agarsiisuu dandeessi. Garuu gaafa ati miiteen Bakka haa nuun ga'u bakka haa bakka haa ayi. Ayi. Qoy isin warri motivation nama isin tun miidhamteeti yookaan itti taphatan na fakkaata. Warri motivation nama gootan gisee haasoytanii waa'ee motivationummaa dubbattan. Mataa keessan dhaabbattaniiti emotion taatanii waa yaadachaa nama goggorsinaati. Reality waanuma jiru waanuma jiru haasawaa isin jechuun barbaada. Humaan jiru haasoyni humaan jiru. What are you saying? Hey! By the way, miira keessan galiin gisee haasoytu. Sin ficcisiisnu atis. Guutuu na nyaattee jirti. Yoo kamii nagayaa nin beekaa nagaa qabdanii wayin dabarsuu dhufe garuu. Yoo akkamii nagayaa nin beeka akka nagayaa qabdanii wayin dabarsuu dhufe itti akkuma dhufteen ee jechaa dhuftee xiqqishoo sagaleen siitis kajoollee fakkaata. Mee haa ficcisiisnu haa ficcisiisnu. Namni jechuun namni keenya kun yoo sirraa haasa'uu baate ati namaa miti. Namni dirqama sirraa haasa'uu qaba. Yoo namni sirraa haasa'uu baate ati faayidaa hin qabdu. Namummaa keetuu hin beektu. Waan gatii hin qabneef namni sirraa hin haasofne yoo gatii qabaatte nama hundaa sirraa haasa'a. Si galee soo namni akka sirraa haasa'u godhuu qabda. Yoo namni sirraa haasa'u inni ati gatii hin qabdu. Si galee namni sirraa akka haasa'u qabda. Mee ammoo waan nama kofalchiisu maaltu jira rabbii sodaadha. Amma motiveeshina taate himtee isin waan isin fakkaatee himte. Baay'ee wayii hanga ammaatti warri ilaalu hundi motiveeshina ta'uu jira waan si ajaa'ibu. Wali qabamtee jechuudha. Mee fixadhu mee fixadhu haa fixattu tundis. Jettee jirti haa fixattu. Yaa kana so ati yoo bakka akka gatii qabaattu akkami beektaa namni sirraa haasa'a. Ah tana moo ishee ishee ee siin jaan bakka nama hundaa si daddarbanii What? beektaa. Nama hundaa si daddarbanii beektaa. Bakka bakka wii tumbar ishee kana ee. Haasoo walitti haasoo walitti akkana gooti. Ee haasoo inni dhumnaa wanni jettu dhumnaa ee jechuun seente birraa way ajaa'iba yabbaleessu. Ay motivational speaker biimbe. Intallee siin jaan si galee. Yaa akkas waan ta'eef. Namni yoo Bakka. sirraa haasa'e ati gatii guddaa qabda bakka gatii guddaa si galee. Akkas Gabaabumatti motivational speaker biimbeen teenya namni yoo sirraa haasa'es komate maal jedhati gatii guddaa qabda jetti. Dhugaadha namni gizee nama hamatee fi namarraa haasa'e maal isaan waan si beekaniif waan ati isaan hin beekneef. Har'a gabaabumatti guutumaan guututti wanni argaa jirru motivational speaker Bimbe warri argaa jirru hunda keessan motivational qoy gisee namni hundi waa namatti himee hime eenyu dhaggeeffatan biruma haa dabarru mee katte aanutti. Ilee Habashii ጠይቅ አባቴና What? Inee Habashii ጠይቅ አባቴና Amaariffa sana osoo sirriitti haasofte wayya inee Habashii ጠይቅ አባቴና Be wallahi. Awata be wallahi. Awata ya. Ay badhoo jazaa kee jaadhu jazaa kee siyaa kafaluu baanan sana amee deddeebiin. Ya ko barata. Bar onni irraa onni irraa ol isaar family. Ya roboti. Baase nakida rakkoo qabu baase. Garuu onnuma irraa hin baasin jeetu bari si dadhabe onni irraa. Kan nyaanni beetanii qabaddii sanii nuti huddul albaaboonni gartee gartee nuti huddul albaab. Kaan dhufeetti ulul albaatii jeene kun nuti huddul albaaboonni jeene. Aboo saamuna malee si dhiqan kaana bichara huddul albaaboonni deddeebi. Aboonni rabbi bira baradhee zoobana kana nama arrabsuu gartee huddul albaaba. Yaa dhiise yaa yaa qofa taa'ee astaghfirullah lazim. Nashiidaan walla nashiida isin beektan bare. Egaa. Oo naa bola nashiidaa. Nashiidaa Abdul Albaab. Nashiidaadhaan Abdul Albaab irra deebi'eeti si ijaa. Deebisaa kan nama viidiyoo kanaa agarte komantii jalatti Abdul Albaab. Yaa warra astaghfirullah al-azim. Astaghfirullah al-azim. Toowwadhu bo'atu. Yaa maaltu raaggeessa? Yaa Abdul Albaab. Yaa maaltu naan geessa? Ciao Abdul Albaab. Ciao nagaatti. Abdul Albaab rabbi isaa si haa qabalu. Ulul albaati ምናምን nashiidaa Hamzaan jedha akka jira muuziqaa Yoo kamii nagayaa? bareeddu Abdul Albaabii fi Ulul Albaati jechuudha. Aboo rabbumaa si godhe gaati Abdul Albaabii si. Deddeebiin. Whoa, hey, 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 hey. Aboo. What are you saying? Illee mana hin jirtu garuu kiisii maa ooma si kennaati. Ibsisaa goojaama jaarsa maakii qorooti dheeraa maakii irra dheeraa sana akkana samii keessa dheeraa sanii maakiin teenyaasiin booddee fi garuu jaarsaa jaartiidha walalaaleeffatan sirrii gootanii. Ibsichaa gaa duraan ibsichaa jennee isaa akkana dandasu ምናምን ምናምን beeknaa kun contentiin keetii miti. Diraama maal dalaguu eegalte yaa bogaa ምናምን jechi jirta. Ibsichaa go mee, let's go. Difini masin kenni. Difini difini tana kenni. What? Okay. Afaan hin beeku jee difin masan difin masan kan jee dubbate haa jennu yaa dubbate. Viidiyoo kana dubbate. Hoo jettee nati. Lukkuun lukkuun iyyuu jirti mana keessa. Lakki ani dudaadhaan dhaga'a. Deem bakka. Maa dhaabattan deemtu? Hin kofallu. Hin kofallu, nama hin kofalchiisu. Mootii feema isaa xiqqoo hordoftoota nurra qabdanii akkuma lafa kana isii kofallu hin kofallu. Nama hin kofalchiisu. Astakakkali yookaan sirreessi hin ta'u waan hin taane deemta jaarsa maakii dheeraa. Astakakkali hin ta'an hin ta'u hin kofallu. Asla waa hunda nama nu fe'achuu feetanii hin tolu waan bareedaa dalagi خلاص. Oh. Oh my God. Jaarsaan hin ta'u innaan naa dhuftee isaa boksiidha yaa boksii afaan dhaqaa dhuftee isaa maakiini taphe. Teekwaandoo deddeemu jirtu yoo baalabbaasi suuta gaa boksii afaan nu kaayi lakkaa maakiin ispoortii beekti koo teekwaandoo mee koo deddeemin. Adeem gaaddis hin dandeenyu jaarsa keetis maqaan kaasnu deem nagaatti biraa kun nu isiis. Baba. Nafxanyaan butuun na nyaattee jirti. Butaas nyaattee jirti. Butaas nyaatte maakii qashte. Rakkoo du'aa na godhame. Rakkoo jira du'aa na godhame. Rakkoo jira du'aa na godhame. Yoo duute amma maan duune amma amma mila kana amma amma si keessaa baatu. اللهم اغفر لها وارحمها sin jechuma nuti. Eenyuun nuyi sin jee akkana rifeensa akkana baakaa akka irree baakaa teettiin butaan na nyaatte. Si haa nyaatu darana miidiyaa irraa gali akkanni akkanatti hin ta'u yoo miidiyaa irra dhufte akkanatti fooxaa shagadhuti maamin minaamin jee jaarsa harkatti islaamu maal barbaadda gana faafas jee kottu malee akkanatti guduruu akka irree baakaa ta'e walitti qabattee dhufte du'aa na godhaa butaan na nyaatte. Hin ta'u astakakkali sirreessi wasleetta. Hin dhaqqabnu raachee walitti deebina. وفوتي في تجراي وفي الأوروميا في أمارة Adda isinii bee jira. Waa fu'aadii fi Tigraay, wafil Oromiyaa fi Amaaraa. Nasiisaa takka taamsaa shashaa uffite takka nagar. Anaa Yamanii hojiisan. Wal qabdanii turtan hattuu nattuu xiqqishollee qo'isa. Sammuu qabdanii sammuu xiqqishollee waatti kireetu gootan sammuu itti walaloo barreessitanii qabdanii. Bara wallaahi dhugaan isin hin jaa hanqan takka yaaddanii. Hanqan takka. Warra hanqana yaadu bira dhaqaati walaloo nu barreessaa jaan. Warra akka maammeen beekfaa jiran warra walaloo sirrii barreessu barreessaa jaan sanuma yeroo godhaa baasa. Maa korreja korreja adiisaa kaabu anaa Yamanii. Qochi gootee sanuu lafa keessa. Ta deebisaa sii kan nuti dhufte fakkaatti mee qoy. Egaa kanarra macarrashaa waan gallakkistu kana dhiisi. Dirqamni sirra hin jiru. Yaa waan sirriiti. Dhiisi ni gaa dirqamni sirra hin jiru abbaa kee. Dhiisi. Dhiisi ofirraa dhiisi. Duraanuu waa create godhuu hin dandeessan. Waan nama kofalchiisu komediyaanii waan bu'aa qabu maal hin beektan. Ajandaa hawaasa kana uumtanii hawaasa burjaajeessu. Garuu sammuun teessan hanqana. Garuu xiqqisha bakka ajandaa uumuu ni dandeessa xiqqisha akkana. Ulul albaati. Arrati yaa tanan fassoon tamaamanii godhaan. Arrati yaa tanan fassaatuun tamaamanii gootaan afaan Oromooti. Sirrumaame afaan Oromooti. Saahiba kiyya isiin sin dhageessu mataa jabaatti. Qashtii bareedduu dhaabbadhu gaa. Qashtii bareedduu dhaabbadhu gaa jettee garuu maan jettu qashtii illee miti bareedduus miti xiqqishoo jiddu jireessa. Hin dhageenye jechuudha. Haya aboo sin salachawsa sangu baarka xuri kanaan na xuqita aboo ish. Dhiifama sin agarree ture. Ati maaliif naaf hin beekne galgala si yaadaa bulaa. Waan hin irra si arkeef hedduu takkaan gammadee jira. Duraan dursa ati na dubbisuu keetiif huccuu kana ofirraa qayyarri. Achumaanuu maallaqa kana itti ibsee jijjiirri. Ilma namaa uffata yookiin maallaqaan miti kan madaalamu namummaa isaatiini. Okay. Okay. Kana ni beekta garuu an siif hin himu. Haasawaa cinqii kana achuma fixadhu. Sijjammar ati nama nama daalu miti miskiina. Kanaa achi akka na arrabsitu siif hin hayyamu. Kanaafuu waan si jaaladhuuf hin callisuu jira. Qalbiin koo Nice. Nice. Waan jiru bareedaadha. Itti fufa akka bareeda jirtanii ergaa bareedaa qaba. Rabbii kee viidiyoo sana hin dabarsin hatattamaa feena koppiliinki sheer maa godha rabbii kee sabni orrummaan akkas jettanii nu gubdan silkiin teenyaami dabarsinee waan feene ilaaluu hin dandeenyu. Silkiin teenyaami dabarsinee waan ta'e. Isaanii fardiidha abbaa waan san jiru haajaa isa qunname fardiidha lubbuu irraa dubbataati maqallatti sitti nafni. As baatee dubbattee akka feene bar motivationaa guutee hin jiru bali namni rakkatee namni waa malee hin jiru itti yaadee serious qubna gari faajaa waan feene silkiin teenyaami. Ee teessani silkiin dibee nagaa teessan ta'a hin dabarsinaa gaafa jaame ati keessa hin jirtu warra keessa jiru sanii miti namni fardiidhaaf dhufee miidiyaa kanarratti hin dabarsinaa rabbiin isin qabee waan akkana akkana gaafa jiru itti dirqameeti isaaf lubbuudha ati amma keetti qalladdee jirta jechuudha. Eh? Rabbii kee nee nin dabarsa. Nin dabarsaan jeer. Wallaahi Indaam dabarsita. wallaan ofiin kee egaa kana itti dabarsee waan. Onni Oo irra ta'e. dhaabbatinaa miti. Oo ta'e. Atu ati mataan keetu onni irra nama dhaabbatta. Onni irra hin dhaabbatin ati. Wallaahi atu onni irra nama dhaabbatta. Gali ilmaan horii umrii isa kutte. Asliyaatti. Isin dhalaaleen nasiiba qabdu. Isin dhalaaleen nasiiba qabdu. Inni heerumin nasiiba qabdu. Haaya. Anarraa kaasee nasiiba qabdu. Gubbatti agaruu jirtu. Dhalaan heerumin nasiiba qabdan jette yaa. Haaya mee itti fufi ni ficcisiisnaa dhiisaan dura. Guyyaa nikaa isii yookiin guyyaa aruuza isii. Ka isii fuudhe akkanatti qalabatii itti lafa dahaba Haaya. warqii jechuudha. Haaya. Akkasuma makiinaa miliyoona meeqa biteef? Haaya. Miliyoona 60. Bakka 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 dhugaa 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 silleen ficcisiisnu bishaan iyyuu nama gadi hin kuttu. Waa meeqa bishaan litira takka itti fixanuu nama gadi hin kuttu dubbiin ta'e. Isin dhalaaleen motivationaa guuteen jeer miidiyaa kana yoo nadhoo tana gala miidiyaa gubbaa gala motivation dutti hin ta'inaati. Motivationaan qabeetan kana ilmaan keessanitti guddifadha. Namni gurraachi jannatan seenu jeejee. What? Okay. Okay. Wallaahi wa billaahi wa rabbal kaaba namni gurraachi jannatan seenu jeeboo ayeeboo namni dullachi illee jannatan seenu jeejeeboo wallaahi wa billaahi namni dullachi jannatan seenu namni gabaaba. Kakattee duute haa. Osoo kakattuu guuttafattee riyaa balee saame. Illee jannatan seenu jeejeeboo Ayyee. ayeeboo abbaa kitaabaa jee barreessii jeejeeboo ayeeboo. Kam jechuudha? Dhumaas ittiin goone duba ittiin goone maarreen jannata seera abbaa kitaabaa jee jee barreessii jee. Namni gurraachi jannatan seenu maarree maarree hin deemu seenu. I don't know, naan galle amaan takka illee. Ifa naan taane komeedii dubarra waa'ee garii jechuu deemtaan see garuu ati siif taa'uu akka fedhe ta'e naan galle garuu an. Sila akka mangistiin feestaala gurraacha nurraa dhabamsiistetti fuulan taane tiktook irraa silaa nurraa dhabamsiiste mangistiin. Fuulan taane tiktook irraa silaa wallaahi wabbillaahi warabbal ka'abaa fuulli keetu fuulan taane dhugaa siim ashhadu billah. Laala filtara ibidda qabu kana fakkeesse malee fuulli keetu fuulan taane dhugaa siim ja'a. Dura ati dhabame siin ficcisiisaa koo fixadhu dura. Inni hedduu bareeda ture wallaahi. Fuulan taane tiktook irratti halkanii guyyaa arguun na dabbaree jira akka miikaa gurraachatti. Fuulan taane guyyaa akka jiru tiktook irraa arguun na dabbaree jira akka miikaa gurraachatti ish. Wallahi ish ish haja'aniin ati dhugaan siin ja'a. By the way yoo mana keessan daawwitiin hin jiraanne guyya takka fayyamamaadha mana rifeensaa seentee qaama guutuu yaala filtarii odoo cheeki fuutee baate hedduu gaariidha. Waan namaan hin jeen waslaata. Namni na bira dhuftanii na agartan faayisaa mallaan kee maaliif hin diibanne kalarri kee bareedaadha. Arram mallaa keessan Mallaan kee diimachuuf diimachuu dhabuun nuun hin ga'u kalarri kee bareedaa miti filtara qabdaa beeksisa ati beeksifachuu deemta fakkaattaa si hin laallu nagayatti. Jaalallee kiyyaatu. Jaalallee kiyyaatu. Qabeenya qabajii isa jaalannaan na bobboone. Ani hoo maaliin godhe? Abbuma isaa heerumeeti. Ayyadaa ta'e. Waan addaati waan addaati ayyadaa taateef isa kabaju qabaa jecha akka haadhaatti deddeebiin waan addaati amma waan akkana akkanaa kana faa suutan sirraa deemu motivation speaker motivational speaker biimbee wanni nurra taatanii hin jirtu jechuudha. Dhiirri moluun sammuu qabdii jedhan. Dhiirri areeda hin qabne hoo maal qabdi? Dhiirri moluun sammuu qabdi jedhanii dhiirri areeda hin qabne hoo maal qabdi? Deebisaa sirraa eena. Waan isin qabdu ni beektanii? Hin beeknu. Yoo beektan komentii jala kaa'aa. Deem bututtu. Himuu deemtaan se'aniiti. Dusteemmoo waan akkana jiru sirraa dhageesseeti. Motiveeshina ta'uu barbaadde itti jalqaba gatii siin qanne maarree abbaa jaalatee hojii dalluudha jedhanii maaltu siin ga'e. Atuun filanne yoo feete filadhu atuu kachi yeroo isin kenne hojii deemtaan si'aawu. Warri motiveeshinaa kun ifa adabadha. Adabadha. Waan sarchi gootanii asirra baatanii fiifoo. Ay deem deem gisee biraa waliin nu haa fiduu deem deem. Kameraa namatti ol qabuun seeraan ala. Ati fa'aa achiin uffata si maxxansa. Okay. Daddeemi. Abo, hay. Awo kiyya, mucoo agartee ilaalme? Abo ajaa'iba akkam misiyoon? Ayitan ammaa suuraa takka kaasuun qaba. Kaasi kaasi. Ilaalme? Kami ka akkanaa kun suuraa daffaarii na kaasu kun. Si dhuftee si dhuftee? Xiqqoo anaatu ishee harka akka dhiiraa deemtu mucoon tun. Kana jechaa deemti. Fashfaaraa ja'a. Hayyama malee akkamii suuraa nama kaaftanaa? Bareedduu suuraa sin kaasne ilaalime keessa. Xiqqashoo xiqqashoo aktiingiin taane. Ilkeessi gurguddoo maal isin hin gaba harki ala baastee jirta. Cufadhu poster jeeganaa biyyuu gisee dalaytu. Agartee duuba ni jirti? Kaameraa namatti ol qabuun seeraan ala. Ati fa'aa achiin uffata si maxxansa. Awwatii yaan si dhoyte kaate. Loluuf deemti jette asa sababa kee dhahameetiin kee. Ara tana booda dalagaan ishii godhadhaa waa hin dhiisita. Itti fufa isin waan takka waan takka illee waan agarre waan takka waan agarre. Malli hin jiru maal jettan? Asalaamu alaikum. Haasoo akka bisa walii dallaayitanii motiveeshina gisee gootan haasoo. Bakka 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 xiqqishoo xiqqishoo irraa ilaaluun waan qabu jeetti bakka. Astaghfirullah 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 la ilaha illallah. Hey. Hello. Okay, wanni kana irra duun dhorkaadha boo. Irraa hin dabarsaa malee. Jazaa kee rabbi si haa bareeddu. Waan akkanaa meeshaa nutti hin gorinaa isin. Salaamu alaikum. Bismillah. Laal chaarjarii kun si jaatu ki aruusa. Waaw. Sagalee Farhaan Gursu. Okay. Keetiin si agarsiisa. Maal abbaa keetii fiddaa wallahi ittiin haajadha. Haya mee kun ilaallatti haajadhu hawgus ati abbaa kan keetii biyya biteewi. Maal maal? Yaa bada abbaa maraa. Atu yoo feete abbaa haya. Isin abbaa eenyu arrabsu jirtan? Ani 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 abbaa isaatiin arrabse haa. Anis abbaa isaatiin arrabse. Yaa diqaa laalee abbaan keessan eenyu? Ati abbaan keenya. Maasha Allah maasha Allah akkana gaa tarbiyaan. Duba isin lachuu na arrabsitan yaa ilmaan saree. Oh. One job, nice. Yes, wallahi. Amma Yes, wallahi jechuun kan harkaa gaaf takka viidiyoo akka giseen ilaalu bareedduu turte amma gin fuula kee finnisee hedduu takka qaba. Really si gannee itti ijoolleen filtara malee viidiyoo si waraabdee amma jiru. Bareedduu takkaan si see wayi waaqsaa si godhani. Kanaa gisee viidiyoo si waraabsisan. Filtaraa fi maal maal na sheek na godhaa jee fuula waa hattaan guyyaa si gayyaa jira. Hedduu sitti naasoo qoy viidiyoo laala. Habiibi qiyaama if gammachiisu. Mashallah qoy ittiin dawwala. Hello babe. Guyyaa keenya irra guyyaa kaanii gammadnaa koomee Nama kutee nama waan jiru. Koomee abbaanis kutee barri isaa fi abbaan ammoo kutaniiti. Koomee har'a if gammachiisna. Dhufe dhufe bakka daqiiqaa 5 daqiiqaa 5 qofa naa Ayyee daddafigaa. Ayyaa. Haf akkuma isin ol seentetti haf goote moo hafii nagaya. Yaa salaam yaa salaam haf gootee jirta baaba akka ajaa'ibatti. Connect godhuu jechaa. Okay, ቀጥል። Oh, oh my God, oh my God, oh my God, oh my Oh my God! Wow! God, ol fuute qaba taphni. Ofirra dhorkee ofirra dhorkee culullu saaqamu jirti saaqaa nagiyaa. Haf goote wallahi lat deddeebiin darbi ol. Kiiloo itti haadha kam? Idaate laa keessaa walakkaa kanaan akkatti si gadhiibu turte haramne. Huccuurraa saayixee turte rabbi si oole. Haaya deddeebiin. Amma dhufanoo? Hin dhufan dhufan. Jaarsi hin dhufu? Hin dhufanii. Jaarsi fitinaa qabu? Jala murii hin dhufu. Jaarsa keetis hin dhufuni? Hin dhufu. Jala murii achi hin dhufu bakka. Bakka har'a gammachuu qabu yaa. Gammachuudhaan sin jee bakka. Qonnu sen. Ol seenna kaas. Wal sassendan akka wal godhuu deemtanii gaa. Rabbi jiraatee ol fuutee ol laqattee yeroo godhu beektee. Akka godhu deemtoo. Ilaallaa wani dhiibu. Laallu. Arba laallamee ijallee sirraa qabadhu. Maal agarre nuti? Maal agarre? Maal agarre? Maal isin gootan maal agarre? Ol fuutee ol naqattee cufattee gabbaate maal agarre? Sanuu shamiza cufatte. Maal takka hin goone yiba. Maal agarre nuti? Goruun qabnu nuti sibicha argee godhama. Babe, hin deemin gaa xiqqoo na bira ta'a. Nyaattee qoftee hin deemin gaafa xiqqoo na bira ta'a hin jenne jedha. Waa gurbaa hin dadhabaadha wallaahi. Akkamii siin jaa dadhabaadha dhugatti. Yeroo bareedaa dabarsinee bara. Amma xiqqoo na bira ta'a egaa. Hin deemu bakka anis kana dalagaatiin deemu. Xiqqishuma xiqqishuma hin deemtaa bara xiqqishuma. Xiqqishuma. Miskiina rabbii nama rifachiisti. Dhalaa hunda akkana gisee duraa akkasiin mirqaantee gisee kana taati. Dhugaadha. Saana kunna. Xiqqishuma takka hin deemtaa bara. Laa humna laalla laalla saamtu laalla. Maamee amma akkamiin taana? Isi anaaf. Anaaf maaltiin beekaa? Aliyyoo dhufeen baadha. Aliyyoo bada hojii. Yeah. Ante baadha. Siin jee. Babiga, hey! Qoy hulaa baneetiin uffannee eegee. Akka taatu tabe. Nyaattee ni nyaatamta. Deddeebi. Dhufee. Hulaa sotamaan dadhabin. Ay mucaan dabbaanuma qabdi. Allah. Ni balleessite malee nu duratti. Maaloo nama aduu keessa dhaabbachuu duraan beektu? Baluuf hin dhufu jiraan. Baluuf hin dhufu jiraan maali? Hin jarjarin gaa dubarnuwa. Harka facaasuu eegalte? Aboo deemboo cinqii hin danda'an na dhiisi. Tabe. Faafa shettee jirti miidhar jijjiirrattee jirti cinquu hin danda'u dhiisettee wayii seene. Deddeebi. Maal kunoo? Bakka anu dhiisi. Maal? Maal? Inni kunoo maal? Namticha kalee sii mega tariika tolchisan. Tariika tolchu? Eh maal? Tabe. Qayyarte siin ijoo seeta tiriqni siidhaan saare si tottolchee ni tabalaashuu ijaa turte. No! God, please, no! No! Tiriikaa haa tolchuuti dila kana mana keessa turuun kun maali gaa yaada? Baabaa tiriikaan tolche bara amma ilaa ammaa tolchutti jira. Ati nama guddaa waa hedduu keessa dabarte hangana beektu. Keessa muramee xiqqoo Tiriika tolchite? Tiriikaan tolche malee maatiin. Duuba tiriikaa haa tolchuuti ati harkaan facaaftee seenuu kee kun sirriidha. Baabaa duba ni lolte haa loluu hin qabdu. Eenyu? Maa aduu keessaan labbadhaa duuba? Xiqqishumaa bar nama afachuu hin dandeessu. Obsa Ati ati ni tolchu. Ee tiriikaan haa tolchu. Baabaa namoota. Maal yaadatte sheekh? Tiriika tolchitaati? Ee tiriikaan tolche baabaa. Tiriika tolchitaami? Dhaabbadhu maallaqa tiriikatti tolchee kannaafi. Naa Dafi. Wallahi inti beeyne inti beeyne. Maallaqa tolchitu fudhachuu deemtaa jirtee Maallaqa tiriikatti tolchitu fudhachuu deemta. Maallaqa tiriikaatiin si kenna. Mahaara nyaata jaartiin taphatti iyyaa gara. Diri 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 ajjeesi mees jala hamoo diri diri waa diri tabe bakka haadha gaarii. Yoo hin qabne. Deem jaarsa naa cacabuu hin dandeenye. Mootii hin qabne qabii jiru ko intala deebarta godhee deemu jira. Waa'ee keessaa itti lambaatee dhalleef yoo. Jaartii ilmoo tiyyaati. Asis zarafu jirta. Guyyaa dhiyootti faraa irratti hatum. Kanis hin beene seete. Marrumaa kee kana bareedilla. Mata si maradha akkam. Nagarta. Haadha hin haate kan. Ati maali bultii kiyya diiguu feeta maal narraa feetoo? Os. Maa magaala balleessi? Os guba. Ati maali bultii kiyya diiguu feeta hin jenne bultiin maali bultiin akkana mana golli seenanii daara kaanii wal godhuudha. Sumaaf jee abbaan kee akkana godhataan baadha. Viidiyoo dhaabina keessan gadi naan hin jeen egaa ijoolleen ni dandeessisaniifin ni dandeessan abbaa. Adooti sarkeetiin jira. Amma duraas akkana si ol fuudheeti achi keessatti akkana Miti tiriika tolchaa baabaa maal taate? Tiriika maal tolchaa miti deemi. Deemi. Ay, deemteeti mana chaariyaa taate. Deemi. Weela. Boonuma laawus. Deemi. Si beekeetiin jira waan mana kana keessa dalee. Baga dandeeyte. Wannummaa sa'a 24 sa'a dilam. Baga dandeeyte. Naan taane aktingii deemjoo. Si dhale akka ati mana taatee baate kana dararitti horkee si dhale. Salaamu alaikum viidiyoon nu dheerattee kara viidiyoo biraa dabarra dhaqqabannu. Ati qarshii meeqa qabdi isa? Qarshii 20. 20 qabda? 10 booda si Maammee Maammee Jokkor. Awa saahibi maalanni si dhufeemi meeqaan si qaba isaan oli kee? Meeqaan irraa qabdi? Aya 20 sirraa qaba irranis. Ee haa 10 10 amman qabu 10 10 gijee biraan si kanna. Ayyee. Aan mataa keetu qarshii meeqaan si qaba isa? Anuma irraa moo? Ee sitti meeqaan qaba? 20 qabda gaa. 20 fidi qarshii kun fidi gaa fidi gaa. Fidi gaa. Ati meeqaan qabdi isa ati? Kudhanii irraa. Kudhanii naa feemi kurnan ta'e hoo dabootis. Okay? Atis maal irraa qabdi? Hoo fidi kaanis kurnan xiyyeeru. Qarshii kurnanii mi? Anis kurnan irraa qabda hoo dhagaa kurnan. Fidi qarshii kurnan. Mee bakka sarchii keessan irratti lakkoofsa jaha jaha gosa dibarreessi. Ich maali maa? Jaha gosa barreessuu illee naan taane garuu immoo aktingiin viidiyoodha. Bareedaadha viidiyoon kanaa ol itti fufnu yoo jennee viidiyoon hedduudha viidiyoo jalqabaati waan ta'eef ni dheerata. YouTube keenya subscribe godhuudhaan viidiyoo xumuraa isin jechuun barbaada. Viidiyoo jaaruun hanga walitti deebinutti viidiyoo kana like, share, naaman, shir shirs godha.